الدرس الثالث، barumsa sadaffaa kan jedhu kana fudhattanii, waraqaa fudhattanii kan آخر طيب. Maal barraa qoodamaa jira? Lama lama yoo ta'e deebisaa. Guyyaa biraa namni biraa fa'aa haarawaa dhufaa saniif kenna. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Suuraa Faatixaadhaa akkuma itti fufneen jirraa hin fidne. Suuraa kana akka laaftuutti bira dabruun hin ta'u, beeka. Akka gaariitti hubannee, maanaa isii akka gaariitti qomatti galfannee, akkuma lafzii isii kan akka gaariitti namuu haffadee salaata keessatti qara'aa jiru kana, suuraa Faatihaa tana ma'anallee, suuraan tun suuraa laaftuu miti. Suuraa kabajaa isii akka gaariitti dubbannee dabarsinee jirra. Kabajaa guddaa Qur'aana keessatti qabdi jennee jirra. Suuraa maqaan isiitu Ummul Qur'aan, Ummul Kitaab jedhamtu. Ta Rasuulli sallallahu alaihi wasallam as-sab'a al-mathaanii Rabbiin jedhee siif kenne jedhee, badhaasa guddaa naa godhe irraayi isiin jedhee, Rasuulli as-sab'u al-mathaanii hiya alhamdulillahi rabbil alamin jedhee fassara jennee jira. Kabajaa isirraa salaanni isii malee hin ta'u. Salaanni akkatti maqoo Rabbiiti jenne kun suuraa Faatihaa malee hin ta'u. Bakkee jabdutti jedhamti jechuudha suuraan tun. Aayatummaan feete Qur'aana keessaa ka bakka isii cuftee salaata keessatti qara'amtee suuraa Faatihaa hambiftu hin jirtu. Dhaabbata jabaa san irratti salaata gartee maqoo mu'mintoonni Rabbii wajji ba'an, ka dalagaa Islaamaa irraa gartee bakka jabduu jenne, ka guyyaa qiyaamaa hoomuu isii dura namni gartee wanni irraa gaafatamu hin jiru jenne sun maaliin dhaabbatanii? Faatihaan dhaabbatanii. Tanaafuu akka gaariitti yoo qaraanullee lafni isii tolchinee qara'uu qabna jennee jirra. Kanallee itti yaaduu, akka gaariitti balleessaa qara'uun hin ta'u. Jecha isii akka gaariitti tajwiida isii eeganii qulqulleessanii qara'uu, maanaa isiillee yoo fuula Rabbii dura dhaabbannee salaata salaannu, osoo ma'anaa Faatihaa tana qofa lubbuu ofii keessa fidee, namtichi karaa biraatuu hin deemu sun. Salaata keessa akka reefu jenne sanitti, namtichi salaata salaataa raka'aa tokko keessa dukkaana kaan dhaqee, raka'aa lammataa dukkaana lammataa dhaqee, akkasitti silaan lakkaa'u ture. Osoo Faatihaa wajji jiraatte, osoo Faatihaan isa keessa deemaa jiraatte, osoo yeroo dubbatu waan isin jettu kana yookaan ma'anaa isin Faatihaa ma'anaa baruullee yeroo gabaabaa, Quraana juzii 30 miti. Faatihaa aaya torban kana maanaa isii baruun, yoo dhuguma namtichi Rabbiin gabbaruuf qophii ka qabaatu taate, yoo dhugaa salaata dhugaa salaatu ka barbaadu taate, maaliif suuraa Faatihaa tana itti bobba'eetuma dalagaa ofii godhatee maanaa isiin barne? Maaf hin qaraan? Wanni aakhiraatu sila laaftumatti dhufuu maaliif yaadna nuti? Waan duniyaatu laaftutti akka dhufe ni beeknaa miti? Itti bobbaanee, hirribatti dhabnee, aduu keessa deemnee, rooba keessa deemnee, oo'a keessa deemnee, itti beelofnee, itti cabneet carraaqaa miti? Waan duniyaati jechuudha. Wanni akhiraa tun laaftutti maaliif waan laaftutti? Wanni tun akhiraa jechuun itti gala boruuti, waan irraa hafiinsi hin jirre. Suuraan Faatihaa tun jechuun dalagaa guyyaarraa nu eeggatu jechuudha. Salaata jechuun shantu jira guyyaaf halkaniif guyyaa keessatti, sa'a 24 keessa yeroo shan salaanna. Salaanni takkittiin raka'aa afurfaa qabdi.